Dhiiran argine aboo ati dhiirri gara Arsii Harargee jirti bannaati. Hangaasaa wal jaalannu illee block wal goone. Areeda qaba wallaahi lazim sireezi gaafii si gaafaa. Areeda maal qaba kun? Ayi jedhu naan jara lamaanii maaliif waan dhiirummaallee hin qaban, waan dhalaallee hin qaban. Naati ammoo kana akka dhiiraa gootee hin jaaladhe yoo jettu shikko kun dhiira rabbi dhiiran argine aboo ati dhiirri gara Arsii Harargee jirti bannaati. Dhiiran argine ati malee dhiirri akka wannaa sanii miti, ka akka Sagaa taayyeetii falkanii miti. Tokko na yaadachiisin asirratti dhageeffadhu, gaafii si gaafadha. Wallaahi ani mee qoy footoo Taayyee ilaalee deema. Taayyee areeda qaba, dhugaa fuula isaa keessa seeraa ilaalee hin beeku. An nama jibbullaa dhugan. Taayyee areeda hin qabu bara. Ani hin beeku bar, bifuma isaayyuu ilaalee hin beeku, hin jaaladhu, interview isaallee An ilaalu. qalbiin ilaalu amma ijoolleen bakka fiddee isa arrabsituu hin beeku, peejii isaa hin beeku. Hangaasaa wal jaalannu illee block wal goone, dura hangaasaa oromummaa kabajaa wayii qabna. Adda baanii hin argu gar hangaasaa wanta hin qabne, areeda hin qabne hin beekan. Amma Taayyee reef yaadadhe, inni areeda hoo qaba. Guyyaa guyyaa deebisaniira hadhan borurraa qidaamee mi boru adaa boru rafti maashaallah iddoo mana galee dhiirri sirriitti haasa'uu qaba bannaati ishee adaa boru zaajaadha garri deemnu hin jiru, jaarsa bira dhaqu hin jiru. Ee harri kamisaa bar, boru jummaadha. Homaan jiran ingitii mana keessa teennee bichaa haasa'u hunduun walla samooni kana Taayyee Danda'a irraa haasa'aa hunduu konkaa fokkataa kana na jibbisiisaaf irraa haasa'uu didee malee namichi mistirii isaanii baasaa qoy rabbii waa'ee ka dhugaa dhugaa mistirii hangaasaa baasuu barbaada. Amma na jibbisiisaa jirta. Akka uummata gowwaa itti jedhama. Amma booda waan gowwaa fayyadamu. Annaa bakka taaksii naa dhufeera jedhi zaara, bakka mana dhaqee mana liivii seennee haasofnaa.